السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جرى جلتو هردوتوتا في كابجمتوتا كين أكمل نقاك سني فيا لا بكم جرتني تنجين نكية كون الرمد إسناقو إسنين جتشا إيجا والد دچانيجا هر اللي والد دچاني مالي والد دچاني مالين دي بتشجو كزن نف كونين إياه كونين يسيسا كونين كلفا كونين كلفسيسا أكنا كاجرو الدنيا تو كنا way jaalala har'a gaawwanni irraa dubbachuuf deemu way Mammadii fi way Samiira irraa dubbachuuf deema. Samiira maqaan hin bareeda Samiira jedhanii eegaa akkuma kaneessa waliin argaa turre Samiira fi Mammad jaalala waliin eegalanii jiranii jaalala hare waliin eegalanii jiranii. kanarratti waan tokko jechuu barbaada. Mammadii fi dhaamsa qaba. Akkuma tokko utaaltee na qaba ganna dhiisaa jechaa jirta. Garuu mootiyyuu Samiiraan hagana geetti kinoon argita. Yoo ol fuutee lafa si darbuu dandeetti. Yoo baattee siin deemtee fooqa feete irraa si darbuu dandeetti. Si agarsiisaa si jala taa'ettiin ibidda sitti bobeessaa jechaa ni jirta. Isitu bidasi bobeessaa fi situ biddatti bobeessaa immoo walumaan laallaa walumaan argina walumaan jirra magaalaa tana keessa. Dhugaa rabbii dubbachuuf Samiiraan ka isii akka itti dubbatanii fi akka itti dhiisan nama dhiba. Hedduutu akka baay'atee jira. Yoo barbaadde mucaa waggaa 14 fuutee qaxaftee manatti galchitee gaafa lubbuun isii feete gadhiifti. Har'a immoo Mammad meeqa akkuma Mammad jedhe sagaltu yoon ala jiraa jedhee barumchaa sodaatee lubbuun nutti dhufte. Kanaaf Samiiraa wanni akkanaa kun hedduu takka sirraa fokkisa. Hedduu sirraa fokkisa. Ati bara maraa magaalama keessa deemtee ebaluun jaaladhe ebaluuf du'a Mammadiin jaaladhe Mammadiin dhiisu innuu kinoo siin fedhu siin barbaadu akka asi deemtu kana si hojii deemuu hin barbaadu duraan natti hin himne. Hiriyaa kiyya maraa waan argisiiftuuf deemta jaalatee achumatti narraa dhiifadhu siin jedhaa jira. Mee naa himi maal rakkatte mee naa himi maal dhabde ati? Ilmi namaa nuti ka beeynu dhiirri tokko intala takkaafi intalli takka dhiira tokkoofi guyyurraa akkuma jiisitti takkaa'uu akkuma nama googiraa jijjiiratutti jijjiiraa ooluun kee kun maa inni faayidaan isaa mee naa himi maa inni faayidaan isaa maal keessaa qaba? Modeelli ati haaraa gannuu baastee waan nuti kaleessa abboota keenya irratti illee hin argin dhaloota ammaa kana irratti illee hin argin ka ati nuuf fidde kun maa inni meeqoo hin siif hima. Ati magaalaa tana keessatti ana malee namni hin jiru waan jedhu ofitti maa jirta. Lakkii namni ni jira. Akka ati deemtu kun mootuyyuu of nama jibbisiisa. Si dhiisee si bira taree si dubartii dhiisii nutuun nu jibbisiise. Har'a Mammadiin bira dhaqxa boruna bira dhuftameefi. Sababa keetiin namoota meeqa wal fixaa jira. Sababa keetiin warri abdii maatiin abdiitii fi hayaat balaa kee kasirraa ka'een wal fixanii akkanatti ala wal yaasanii alatti waliin jiran. As yoo garagalle maatiin warra Mammad maastar warri maastar akka namaa fuutee kabajaadhaaf waamtee kabajaa qaba ayyaana wayii qaba gammachiisaa qaba. Wallahi nama ajaa'iba kee kun nama ajaa'iba akka itti dubbatan illee nama dhiba akka itti dhiisan illee nama dhiba. Hayi maal jechuun nama affeertee yaamtee surprise isin godhatten surprise ati goote kaan qabdee kaan qabdee gadhiisu kana surprise as nama gootu nama waliin yaamtee osoo wal fixxee achitti ijoollee wal ficcisiifte silaa achi keessa tokko waraaname. Biyyeessa teettee nyaachuuf deemtaati. Eessarra dhaabattee jiraachuu barbaadde ijoollee walitti neettee wal ficcisiiftee teettii tolfattee uffattee gabbaatee eenyutu naan madaala jechaa ijoollee wal ficcisiisuun kee kun akkam jechuudha. Akkam jettee wal ficcisiiftaati. Hay atarra ofii keetii itti heerumuu miti ijoollee tana itti fuutu ati. Barateerra Mammadiin itti fuudhuu dandeessaa bara. Mamma yoo nan fuune du'ee dhabamaa yoo si qabe immoo mamma qabaa kiyyarraan haftuu jettaan bar waan fedhes yoo ta'e
Oromoo waan jette yoo qal'atillee ejersatu dongoraa jette. Ejersatu dongoraa jedhan. Fanga fedhe yoo qal'ate hanga fedhe yoo qal'ate ilmi dhiiraa ilma dhiiraati. Akkasitti ofitti himi. Maammad immoo yoo akka nama bultiin wajjin ijaarrattuu fakkaatee natti dhufee karoora ajjeesuu jireenya kiyya balleessuuf mee jireenya maal qabda ati jireenyuma godhattee beektaa naa himi. Mee aadde Samiira ati jireenyuma hanga magaalaa kana keessatti agarra. Hagga rabbi magaalaa tanatti waliin dhufite simaa jireenya godhattee uumattee qabdus ergilee jirra. Jireenyi sirraa balleessan kun kamaali siitu jireenya nama balleessaa jira. Sihi ka jireenya namaa balleessaa jiru. Ka bultii namaa diigaa jiru. Hay ka ijoollee kalee wajjin nyaattee wajjin dhuuyde wal dhabsiisaa jiru. Maammad inni jaaladhe jettee waamte. Abdii mootiyyuu waan inni irra dalagetu waan himuu miti miidiyaa kanarratti bahee hin dubbadhuu jette. Bar waan silaa miidiyaa irratti baanii hin dubbanne hedduu dalagaa jirta. Umrii tee tanatti hedduu dalagaa jirta. Wanni ati miidiyaa irratti wanni abdiin si godhe himuus dhoogumaa inni ka kana ol dalagee ati fakkeenyaaf wanni kun qaanyii taatee abdii yoo wanni inni si godhe jiraate wayii si jaalatee ka'eetiin bakka jaalate sanii dhabde waan mootiyyuu maallaquma sirraa nyaate wanni biraa kana ol hin jirtu. Hin jirtu ta biraa waan inni biraa sirra dalage maayini maal? Maayini wanni biraa kenni sirra dalage hin jiru jechuudha. Kijibaan dubbii garaagara na waliin fiddee ijoollee maqaa balleessitee akka ijoollee wajjin hin jiraan. Akka ijoollee magaalaa kana keessatti du'aa fi jiru walirra dhaabanne godhutti jirta. Ati teetti duuti teebaddee jirti. Duuti teebaddee jirti. Magaalaa kana keessa ka deemu guutuun intalasan namu hayyi masii jedha uumama si qaba namu. Ati kana ofirratti hin argitu. Namni yoo jaame jedhan qila irraa taruu darguu jedhan eegaa itti taruudhaa hallayya. Namni akkaataa itti ba'u, akkaataa itti galu, akkaataa itti deemu. Aadamsifuu ofii eeggata. Warri kayyoo si arge maasii jedha. Hay waan irra dalagaa jirtu kun bar miidiyaadha. Sanuu jabaa gootee ol baatee kaleessa tokko jaalatte baatii shan baatii jaha baddeessa wajjin ogaa jiraattee osoo hin ta'uu baate jiinsii saniin baafattaa akka bira kaattee dhufta. Amma immoo jiinsii maama kaattee dhufti. Barsan biratti illee mucaa tokko jira saafii. Saafii jira maallaqa narraa nyaattee akkasina gootee akkana na gootee maan na gootee jedhee akkanatti ija mucaan. Ati eenyu taatee natti haasoitaa ichaanii jira Maammadi. Yoo dhugaa taate namni haqa qabu mucaa sani. Kaati maallaqa irraa nyaatte. Karasiidha irraa guuchisiifatte. Gaafa lubbuun ta'e barbaadde akkuma nama uffata tokko hoggaa uffatee jijjiirrattu hoggaa xuraa'ee lafa darbitee kaatee har'a Maammadi dhufte. Maammadoo maal qaba maallaqa qaba siin jedhanii. Maallaqa irraa nyaachuu dhufte Maammadi illee. Maallaqa qaba. Akkuma abdiin si godhee maallaqa way abdii waan inni si godhe jiru kaati abdii akkana balaaleffattee abdii argaa isaan fedhu abdii ana turraa dalaguuf ta'a qabaa kiyya irraa hin hafu qabaa keetti irraa hin hafu ati maali? Man antum jedhe namichi. Man antum jedhe Abu Jaalaa. Man anti eenyu ati? Ka'ee balu kaaniin sodaachifta kaaniin namni guutuun ati itti dhaadatte tokkicha isaa katiisisa bal'aa irraa kaafti si dhagarreen. Eega afaaniin lafa guutu. Eega ana kana taa jechuun sharafa kee of hin buusin sharafa dubartoota illee hin buusin. Sharafa kee illee hin buusin sharafa dubartoota illee maqaa keetiin dubartoota meeqa arrabsamaa jira. Intala meeqatu arrabsamaa jira. Intala meeqa silaalatti jala qaanfataa jira. Yookaan magaalaa tana gadhiisii keessa bayyaa kee deemii bakka jijjiiradhu as keessatti ilma dhiiraa jijjiiraan ooliniiti. Wayin amala kee jijjiiradhu sammuu tee jijjiiradhu ilma dhiiraa jijjiiraan oolini si himaa akka obboleessa tokkootti yoo sii ta'e liqimsi bishaan qabbanaa irratti dhugi. Sii ta'uu baannan akka sii ta'u immoo ni beekta. Baran ammoo boollan taane seente siimaa aadde Samiira. Barana boollan taane seente Maammadi jechuun yoo innuu ka ofirra dhabu taate nama 60 duuban jira. Akkuma ati 39 duuban dhaabdee ijoollee taphachuu barbaaddu mataa waliin dha'uu barbaaddu san barana mataa keetti waliin dhaama malee namni ati waliin dho'itu tokko jiru.
namni ati itti dhaadattee sodaachitu tokkollee hin jiru kararraa galcha ijoollee tana jettee dhaadatta kararraa galta malee ijoollee kararraa galchitu hin jirtu barame siima bar aan sa'idi kasitti maa jiru na dhageeffadhu aan sa'idi kasitti maa jiru ka itti maa jiru Samiira na dhageeffadhu ati ganaa ijoollee waggaa 16 13 15 of gootee jaalala mattaluuf deemta jaalala fixxee jirtaa fiqirii yaalfawal dhumatee jira loofiin kee gattaayi rabbii kee abbadi tasfee bitadhu maal olii gaddeemtee galgala qabriitti maqaa of balleessitee ijoollee maqaa balleessita hay ani immoo kana yaa'ibu ijoollee teena hoolota isii jala yaatu tanaa bara hoolota isii jala yaatu tana mee maaluma irraa feetan bar yeroo tokko haasofni tokko sammuu kana koreeti waan haasoftullee si wallaalchisaa jechuudha nu jeeyitte magaalaa jeeyittee jirta boo akka itti sirraa jiraan nu wallaallee jirra warra yamanii nuun jechaa jiran uummanni hay jaalaltu warra yamanii tun dhumtu hanga qabrii gaseentutti illee jechaa jira uummanni ta addunyaa dhiisii ta qabriitti gaafa qabrii akiraatitti illee waan nama dhiiftu fakkaattu jaalalli isin oofaa jirtan jechuudha kanaaf waan ati dalagaa jirtu waan fokkataa fakka ijoollee lafaa dhufaa dhiisiiti dhiiga ijoollee kaan dhuydee achi darbitee kabiraa qabattee dhuguu dhiisiiti adde Samiira si loluuf nutti tolu silaasitti nu loluuf mala akka tiri jirtu kun sirrii miti Maammadis akkuma dheengadda shulluk jettee baate sanitti shulluk jettee baate waan isii lafa kaasini dhiisi miliyaana dirbi Oromoo miliyaana qacaleen miliyaana magaalaa tana keessaa maal dhabdee isii jala deemta hay maal dhabdee isii jala deemta maaltu dhabame magaalaan guutuudha sanaan bashbashi baaba abdiin immoo irra gabu'i abdii nama bultii ijaarratee qabu addeeti wanni ati barbaaddu akka kaayyoo keetitti adde Samiira bultii mucaa kanaa diidee isallee lafatti gattee taa'ama wajjin jiru tana biraa kuchiiftee yoo kun sii ta'uu dide dhiini maamma gaafa simmiyaa'uu dide akkana ol qabattee laaltee simmiyaa'uu dide isa lafatti darbitee san kuchiiftee gara abdii dhufuudha kaayyoon kee nama bultii ijaarratee jiru addaan diidde kaganaa bultii hin ijaaranne maqaa itti laayita waan ati dalagaa jirtu waan fokkataadhaa jechuudha waan kanarraa hin dhaabbattee na dhaabbadhu yoo dhaabbachuu baatte wanni si dhaabu hin dhufa maal ati nama dhaadattee qabaa kiyya kanarraa hin hafan jettaa miti akka ati qabaa kee kanarraa hin hafne mootuyyuu ni argita intaladhaa taketti hin dhaalatan garuu ani kasiin jedhaa jiru gattaa'ii adaba ofitti godhii kabajaa keetiin gattaa'i eega abbaan kabajaa ofii wallaalee immoo bakka kabajaan isaa jirtu namatu itti hima jireenya namaan balleessin jireenya kiyya balleessuuf deemaa maal jireenya ati qabdu takka hin jirtu maal irraa barreessa siitu jireenya namaa balleessuuf deemaa jira akkasitti hordoftoota fi kabajamtoota kiyya wanni adde Samiiraan dalagaa jirtu hedduu takka namatti dhagamaa kanaaf immoo barana magaalaa keessaa galteeti akka wilii ati ol kaatee ijaan nama laalee taata malee akkanatti hin haftu akkuma durii san akkuma feete laayitee akkuma feete gootee gaafa si ga'e gaafa quufte dhiiftee biraa galtee gaafa xiqqoo teettee as deebitee modeelitti biraa baastu hin jirtu barana mana si galchina takka mana nu galchita akkasi kuma qabaadhu akkasitti hordoftoota fi kabajamtoota kiyya bakkuma jirtanitti nagaa keessanaa jiraadhaa isinii jecha hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti bakkuma jirtanitti nageenyi kiyya kan irraa madda isin gahuu assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh